Akkam jirtu hordoftoota qophii sagantaa keenyaa kun qophii ilaalaa entertainment sagantaa kana qopheessuun kan isin bira turu aan Amaanu'eel Taaddasaati. Egaa oduu gaddaa isinii qabannee dhufnee jirra. Oduu kana utuu nuyi gadda keessa jirru sooshaal miidiyaa gubbaarratti waan afarsamaa jiru kana haala sagaleetiin isinii qindeessinee dhufnee jirra jechuudha. Miira gaddaa keessa teenyee isiniif qindeessaa jirra. Egaa YouTube keenya subscribe gochuun maatii keenya ta'an ergaa keenya maanguddoo harmee asinirratti argaa jirtan kana jechuudha. Budaa qabdi jedhanii dhagaadhaan reebanii ajjeesan. Sooshaal miidiyaa gubbaarratti namoonni baay'een budaa qabdi jechuun sooshaal miidiyaa isaa gubbaarratti oduu taatee oduu cimtuu jechuun namoonni itti girrisee harmee keenya lubbuudhaan akka isheen darbitu godhan. Maanguddoo umuriin ishee du'atti dhiyaatte abbaa warraaf nama irratti sodaatan kan hin qabne haadha hiyyeessaa ofii isheen joortee yoo argatte nyaattee yoo dhabde garaa ishee sabbataan jabeeffattee jiraattudha. Egaa warri lafa nama saamuu bare abbaan humnaaf warri qarshiis ijoollees dhageettiis qaban tokkotu ollaa jaartii kanaa jiraatu. Bifa sossobbiitiin lafa isheen rafuu irraa qabatee mana ishee biras suma bo'attee ittiin ganna baatu nutti gurguri jedhanii gaafatan. Lakkisaa lafti kun ijoollee kooti. Abbaa warraa kooti hin kennu hin gurguru jettee didde. Kanuma sababa godhachuudhaan jibba qaban mul'isuuf jaartii barri lafaan kaatee gabaa dhaquuf deemaa jirtu bakkeetti qabanii reeban. Waraabessa irratti argine jedhanii uummatatti dachaasan. Bakkee adii keessatti dhagaadhaanis reeban. Uummanni sooshaal miidiyaa kanarraas budaa jechuudhaan walharkaa fuudhanii afarsanii akka isheen duutu godhan. Maanguddoon kun bakkee sana keessatti reebicha guddaa irraan gahan. Sanaa booda achi kaatee ija namaa baachuu dadhabuun bataskaana soorgaa keessa seentee nama dhokattee turte. Garuu galgaluma sana ajjeesanii bulan abbaan ajjeese amma yoonaatti addaan hin baane. Akka kanatti lubbuu maanguddoo kanaa galaafatan utuuma hafuura isaan jedhan kana qabaatteeyyuu faallaa biraa barbaaduurraa gara waldaa kiristiyaanaatti geessuudha malee gara jabeenya lubbuu kana baasu hin qaban. Yoo dhuguma seerri biyya kana jiraate namoonni akkas godhan kun seeratti gaafatamuu qabu. Utuuma waan barbaade ta'eyyuu utuuma budaa qabdi jedhaniyyuu taatayyuu namni gadameessa haadha keessaa bahe akkamitti garaa jabaatee harmee ajjeesa? Maali barri akka kanaa silaa wanti biyya kanaa keessatti taa'aa jiru baay'uma nama dhiba. Hojii ciigaasisaa akkasiitu abaarsa nutti fida. Lubbuu qulqulluu kanaaf Waaqayyoo hafaraduu jenna. Kunoo viidiyoo maanguddoo kanaa akkuma isin ilaalaa jirtan jalqabaa kee jechuudha. Uummanni itti dacha'ee jaartii dadhabduu itti irratti iyyawaa itti darbachaa gidirsu nama bukkee tureetu naaf erge. Waraabessi isaan jedhanis hin jiru. Utuu ta'e yoonaa kana viidiyoodhaan yookiin suuraa ishee faana baasu oduu sobaatiin maanguddoo gabaa deemuudhaaf karaarra jirtu itti dacha'anii akka kanatti gidirsu. Dhuguma namni suuraa kaase sun waraabessicha isheen yaabde jedhan sun itti wajjin jiraattee suuraa isaa hin kaasu jettanii yaaddu? Kun gaaffiidha. Gaaffiinis hin gaafadha jechuudha. Akkuma jedhames lafa ishee saamuuf tooftaa malame ta'uu danda'a. Haati yeroo akkas taatu arguun garaatu nama guba. Dhaloonni sammuun duude
haadha kana gidirsee kun itti gaafatamummaa nama jalaa yoo bahellee kan waaqayyo jalaa hin ba'u. Dhugaan ishees dhokatee hin hafu. Yoo waaqayyoon sodaattan, yoo haadharraa dhalattan warri naannoo sana dhugaa haadha kanaa baasaa. Maal jechuu dandeenya waaqayyo nutti haa araaramu? Anaan harmee koo garaa koo nyaatte waaqayyo dhugaa kee lafatti hin balleessin. Viidiyoo kana guutummaa isaa ilaalaa, sheer waliif godhaa. Ergaa kana darbaan dabarsaa. Egaa gorsanii tokko tokkon isiniif kennaa jechuudha. Gorsa kanammoo namoonni akka isin irraa barataniif jechuudha. Ana ofii koo beekaa ta'een osoon hin taane waan hin beeku waan xiqqoo isin gorfachuun barbaada jechuudha. Namoota YouTube's ta'e Facebook's akkasuma illee Telegram's waan adda addaa sooshaal miidiyaa jedhame kamiyyuu namoota fayyadamtan mara hin fayyada jedheen amana. Egaa taatiin kun kan inni ta'e kaleessa jechuudha. Kaleessa kana sooshaal miidiyaa gubbaa irratti dubbii cimaa ta'eetu namni kaan suuraa jaartii kanaa yookaan maanguddoo kanaa lakkisuun baay'ee qoosaa turaniiru. Kaan immoo waraabessuma gadhiisuun baay'ee itti qoosaa geessaa turaniiru. Namni garuu waan qabatamaa waan beeku tokko hin qabu. Waan abaluun poost godheef abaluu sana hordofanii namoonni lamaaf isaa ol immoo poost godhu jechuudha. Namuma tokkotu dubbii kaasa. Egaa waan ani isiniin jechuu barbaadu waan taateen taate hundumaa kana dhiisaa. Ofii keessanitti yaada mataa keessanitti deebi'aa. Waan namni jedhu yookaan immoo dubbii sobaa olola sobaa sooshaal miidiyaa irratti ammas deebisanii maxxansuurra kun sirriidhaa? Kun sirrii mitii jechuun of gaafadhaa yookaan biyya gaafadhaa? Kana jechuun akka oduun hin babal'anne girrisuu yookaan immoo girrisa dhiisuun barbaachisaadha. Kunoo sababii keenyatti sababii namoonni sooshaal miidiyaa gubbaa irratti waraabessa qabda jechuudhaan jedhanii kan jaartii kana ajjeesan. Yaa saba, osoo wal gorfanne, osoo wal deeffanne maal qabaa? Yoo wal gorfanne maal rakkoonsaa? Garuu namoonni osoo waan akkasii dhiiftanii baay'isee barbaachisaadha. Jijjiiramuun gaariidha. Jijjiirama hawwina waan ta'eef jijjiiramuun gaariidha. Sooshaal miidiyaa irratti maqaa namaa balleessuu yookaan xureessuu osoo hin taane ofii hojjetanii jijjiiramuu, maqaa ofii sirreeffachuun barbaachisaadha kan jedhu ergaa qabna. Itti yaaduun barbaachisaadha. Waan godhamu kamittiyyuu jechuudha. Namni harmee isaa jibbu tokko addunyaa kanarra jira jedhnee hin amannu. Maaliif? Harmeen waan hundumaati. Harmeen dandeessuudha. Shamarreen obboleettiidha waan taateef jechuudha. Egaa qophii kana nuyi kan isin biraan geenyeef baay'ee waan nu gaddisiiseef waan goonu dhabneedha kan kana gooneef jechuudha. Egaa gadduma keessa jirra jechuudha. Baay'ee gaddineerra. Gaddi guddaa nutti dhaga'ameera. Egaa waan akkasii kanatti akka lammata hin deebineef waaqayyoo nuun haa gargaaru jenna. Hubannaaf ogummaa waaqayyoo nuuf haa kennu. Lubbuu akkas godhe, nama akkas godhe immoo akka seeraatti seeraanitti gaafatamuu qaba. Waaqayyoo fuula araarasaa itti adeebisuun jedhaanii ergaa kooti. Kana malee wantan jedhu tokko hin qabu. Egaa sagantaa kana qopheessuun kan isin biran ga'aa jiru aan Amaanu'eel Taaddasaati. Ammallee YouTube keenya subscribe, share, like gochuun ergaa kana dabarsaa. Namni kamiyyuu irraa barachuu qaba. Waan akkasitti deebi'uu hin qabu kan jedhu
ergaa qabna jechuudha. Ammallee furmaanni keessan ilaalaa entertainment haa ta'u filannoo keessan jalqabaati jechuudha ilaalaan entertainment. Haga qophii sagantaa keenyaatti walitti deebinee dhufnutti ammasitti nagaan turan dhaamsa keenyadha. Viidiyoo kana guutummaa isaa ilaalaa ammallee sheer waliif godhaan isiniin jedha. Yeah.